Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatii Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan biyya alaatis biyya keessas haala yerootiin immoo mana keessan teessanii sagantaa kana hordofaa jirtan hundi keessanuu maqaa Waaqayyootiin hundi keessanuu akkam ooltanii akkam jirtuu. Abbaan keenya uumaan keenya yeroo ammaa kanaan kan nu ga'e dukkana keessaa kan nu baasee bara baraan gaabbiidhaaf kan nuuf ta'u umurii kan nu ida'e wanta hundaanuu kan nu gargaaru kan nu gargaaree harjummaan isaa kan nu baay'ate maqaan isaa bara baraan kan ulfaateef kan galatuume haa ta'u. Akka dheeyyama Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan sagalee Waaqayyoo kan dhageenyuuni mata dureen keenya irraa waan hundumatti Waaqayyoo galateeffadhaa kan jedhuun. Ergaa qulqullicha Phaawulos karaa biyya Tasalonqee tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irraa kan jiruun sagalee Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan calqabnee dhageenya jechaadha. Abbaan keenya uumaan keenya tajaajila kanaa hundumaaf akka ga'u inni yeroo yeroodhaan ammas nu gargaaru. Egaa saba Waaqayyoo wanta hundumatti Waaqayyoo galateeffadhaa jedheeti qulqulluun Phaawulos saba biyya Tasalonqee keessaa jiran kiristaanota Waaqayyoo abdatanii jiraniif sagalee akkatti nama jajjabeessu kanaa ergeefii jechaadha. Maaliifii ergaa kanaa dhaamuu fi barbaadee yoo jenne sagaleen Waaqayyoo bara hamaa keessatti amantaa keenyaan laafnee yoo argamne kan nu jabeessu wanta ta'eef. Kanaafuu qulqullichi Phaawulos saba Tasalonqee saniif yeroo hundaa yeroo gaddaatis yeroo hirruutis gaddi guguddaan gidiraan adda addaa isaan qunnamus Waaqayyo garuu akka galateeffatan dhaamsa dabarseefii jechaadha. Qulqullichi Phaawulos boqonnaa 5 lakkoofsa 16 haga 18tti wanta guguddaa 3 teessisee jira jechaadha. Lakkoofsa 16 calqabneeti ilaallaa maqaa Waaqayyootiin dubbisa. Akkana jedha: yeroo hundumaa gammadaa, kadhannaa keessan itti fufaa. Egaa jedheen booda waan hundumatti Waaqayyo galateeffadhaa jedhe. Maqaan Waaqayyoo keenyaa bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Ergaa yeroo duraa lakkoofsa 16 irratti galataa wanta galataa odoo dhaamsa hin dabarsiniif yeroo hundaa gammadaa jedhe. Amma yeroo ammaa kana gammachuun namoota hedduurraa dhabamee jira. Addunyaan tun addunyaa gaddaati. Kanaafuu kiristaanonni biyyattii san keessa jiran immoo rakkoo adda addaatiin saaxilamuu wanta danda'aniifu yeroo san wanta gaddaniifu akka hin gaddine guyyaan kun akka darbu gammadaa jedhee warra itti ergee jechaadha. Waaqayyo gammachuu keenyaa wanta ta'eef. Isarraan itti fufee immoo kadhannaa keessan itti fufaa jedheera. Kadhannaan barbaachisaadha jedhana. Du'a keessaa kan nu baasu, dukkana keessaa kan nu baasu, bara hamaa bara cubbuu kan nu baasu kadhannaadha jechaadha. Namni Waaqayyo hin kadhanne dhugaa dubbachuudhaaf
nama jaamaa isa fuundura wanta jiru hin beekne jechaadha. Kadhannaa jechaan karaa keenya nu fuundura jiru kan nuti agarsiisu jechaadha. Kanaafuu kadhannaa keessan itti fufaa. Dubbiin taatus ta'uu baattus, haalli mijaa'uu baatus kadhannaan keessan garuu akka addaan hin murre. Yeroon ammaa kun ni dabraa. Kiristaanummaa keessaniin rakkoo adda addaa tokko keessan saaxilamuu hin dandeessani. Kadhannaan keessan garuu yeroo kanaan calqabee itti fufuu jedhe. Egaa kanaan jedheen booda wanta hundatti Waaqayyo galateeffadha. Wanti gaariin jiraatus jiraachuu baatus, dubbiin taatus ta'uu baattus, guutuu baatus, galanni garuu afaan keessanirraa akka hin banne jedheet dhaamsa gana haara jaminaan cimaa ta'een dhaamsefi jechaadha. Egaa saba Waaqayyoo hundi keessanuu ilmi namaa yeroo ammaa kanaan addunyaa kanarratti uumamuun keenya tokkoffaan Waaqayyo galateeffachuudhaaf akka ta'e kitaabni qulqulluu haala adda addaatiin nu dubbataa jechaadha. Akkuma beekamu nu hojii keenya irraanfanne malee hojiin keenya isa duraa addunyaa kana irratti dhufuun keenya uumamuun keenya Waaqayyo galateeffachuudhaaf abbootiin keenya akkas jedhan. Namni karaa addunyaa kana dhufuun isaa la'aankiroo watazakkiroo jedhan. Waaqayyo dinqisiisachuudhaaf, Waaqayyo galateeffachuudhaaf malee hojii biraatiif muti. Amma kiristaanonni hundi keessanuu hojiin keessan maalinni jedhanii namni odoo isin gaafatee deebiin keessan dura ta'uu qabu hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha jedhaa jirana. Raajichi Yoonaas boqonnaa tokko calqabnee innaa ilaallu akkana jedha. Yeroo tokko sagalee Waaqayyoo lallabuu dhiisee karaa biyya Iyoophee markabarraa taa'etoo naa deemu rakkoo isa saaxilamee fi namoota isa wajjin jiran san wajjin rakkoo guddaa tokko keessa yoo ga'an namoonni deemanii warrataniit Yoonaas gaafatan. Raajicha Yoonaasiin, ati eenyu maqaan kee, hojiin kee maalinni jedhaniin, hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha jedhe. Maqaan Waaqayyoo ka ulfaate haa ta'u. Hojiin kiyyaa Waaqayyo waaqeffachuudha. Qotee bulaadhaan jenne, daldalaadhaan hin jenne, waajjira mootummaa keessattan hojii qabaa hin jenne, Waaqayyo waaqeffachuudha hojiin kiyya jedhe. Kanaafuu yeroo duraa dhugaa dubbachuudhaaf hojiin keenya kiristaanota hedduu ta'uu kan qabu Waaqayyo waaqeffachuudha. Hojiin keessan maalinni yoo isiniin jedhan ani daldalaa hin jedhina yeroo duraa inni lammaffaa ta'uu ni danda'a. Ani qotee bulaadhaa hin jedhina yeroo hundaa. Ani waajjira keessan hojjedhaa hin jedhina yeroo duraa. Ani hojiin kiyya inni duraa Waaqayyo waaqeffachuudha. Saniin booda qotanii buluun, daldalanii jiraachuun lammaffaa fi sadaffaa ta'uu ni danda'a jechaadha. Kanaafuu hojiin keenya yeroo duraa Waaqayyo waaqeffachuu, Waaqayyo galateeffachuu jechaadha. Kanaafuu mee hojiin Waaqayyo itti galateeffachuu qabnu lakkaa'amee kan hin dhumne harjummaa isaa yoo ilaallu, jaalala isaa yoo ilaallu, dhugaan isiniin jedhaa Waaqayyo waaqeffachuu yookiin galateeffachuu kan qabnu wanta baay'eedhaan. Mee isaan keessaa wanta muraasa bakka saditti barumsa keenya akka nuti tolutti bakka saditti qoonnetoo ilaallaa jechaadha. Waaqayyo maal gochaa galateeffannaa? Yeroo duraa Waaqayyo kan waaqeffannu kan galateeffannu fakkeenya isaatiin uumamuu keenyaan Waaqayyo waaqeffachuu qabnaa jechaadha. Galateeffachuu qabnaa jechaadha. Saba Waaqayyo hundi keessanuu akkuma beektan nuti akkuma beekamu fakkeenya Waaqayyootiin bifa Waaqayyootiin uumamne. Waaqayyos bifa isaatiin fakkeenya isaatiin uume. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti akkana jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo akka fakkeenya
isaatitti akka nu uume yoo dubbatu akkana jedha. Fakkeenya keenyaan nama ni uumna jedha. Waaqayyo fakkeenya keenyaan nama uumna jedhe. Nuti kan fakkaannu Waaqayyo jechaadha. Abbaan keenya Waaqayyo nummoo ilma isaatii. Kanaafuu nu kan fakkaannu bifa Waaqayyooti, nu kan fakkaannu fakkeenya Waaqayyootiin jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo maaliidhaaf fakkeenya isaatiin nu uume? Wanta nu jaalatuuf. Maaliidhaaf fakkeenya biraatiin odoo nu uume hoo? Fakkeenya bineensotaatiin odoo nu uume hoo? Hin danda'u laata? Hin danda'a. Garuu Waaqayyo nu jaalata. Fakkeenya isaatiin kan nu uume Waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan ulfaate yaa ta'u. Kanaafuu tokko kan Waaqayyo itti galateeffannu fakkeenya isaatiin nu uumuu isaatiin galanni fi kabajni Waaqayyoof hin ta'a. Daawit faarfannaa isaa irratti akkana jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf namni tokko of xiqqeessa. Ani amma yoomititti akkana ta'a. Ani nama ofii jedha. Rakkoo adda addaati yoo saaxilame, rakkoon adda addaa yoo irra ga'e hin gadda. Of tuffata. Namni kabajamaadha. Daawit immoo akkana jedha. Faarfannaa Daawit faarfannaa 139 lakkoofsa 15 irratti maal jedha? Daawit uumama Waaqayyo yoo dinqisiisatu immoo akkana jedha. Isa ati guddaa dinqisiisaa gootee waan uumteef galatan siif galcha jedhe. Baay'ee nama dinqisiisa. Mee irra deebi'eetaan isinitti hima. Raajichi Daawit, mootichi Daawit namni guddaa sun akkana jedhe. Isa ati guddaa dinqisiisaa gootee waan uumteef galatan siif qaba jedha. Kanaafuu Waaqayyo yeroo duraa kan galateeffannu guddaa godhee dinqisiisaa godhee bareedaa godhee wanta uumeef Waaqayyo galateeffachuu qabna jechaadha. Kanaafuu saba Waaqayyoo inni tokkoffaan Waaqayyo galateeffachuu kan qabnu fakkeenya isaatiin bifa isaatiin wanta uumeef Waaqayyo hin galateeffannaa jechaadha. Kanaafuu namni of tuffachuu hin barbaachisu. Wanti guguddaan rakkoo adda addaatiin saaxilamurreen Waaqayyo guyyaa guyyaadhaan yaadachuu galateeffamuu Waaqayyo qaba jechaadha. Kan uume kan yeroo ammaatiin nu ga'e maqaan abbaa keenyaa Waaqayyo bara baraan kan ulfaate yaa ta'u. Mee immoo amma isa lammaffaa ilaalla. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo yeroo akkamii galateeffamuu qaba kan jedhu lammaffaa irratti ilaalla jechaadha. Lammaffaan immoo akkana jedha. Yeroo gammachuu qofa odoo hin ta'in yeroo rakkootis Waaqayyo galateeffamuu qaba. Egaa qulqullichi Phaawulos saba Tasaloniqee saniif wanta hundattuu Waaqayyo galateeffadhaa jedhee jira. Amma immoo galata san kan galchinu yeroo akkamiiti? Yeroo gammachuu qofa, yeroo nuuf guutte qofa, yeroo haalli nu mijaa'e qofa moo yoominni galateeffamuu kan qabu Waaqayyo? Yeroo gaddaatis. Dhugaan isiniin jedha. Amma yeroo ammaa kana namni Waaqayyo galateeffatu hin jiru. Xiqqaan Waaqayyo komataa, guddaan hin bo'aa, kan qabus kan hin qabnes, hiyyeessis dureessis, kan tolteefis kan hin tolleefis haala nama gaddisiisuun Waaqayyo komachaa jira malee namumti tokkorreen wanti biraa yaa hafu. Dhugaan isiniin jedha. Qabeenya argachuu yaa hafu, gamoo guguddaa ijaaruu yaa hafu, konkolaataadhaan deemuun yaa hafu, wanti biraa yaa hafu. Nageenyumaa nuu kenne kanaan irreen Waaqayyo fuuldura ejjennee galateeffachuu namni tokkorreen hin jiru. Maaliidhaaf laata? Nageenya nama kenne kanaan galateeffachuu hin qabnu. Dubbiin ta'uu baattus galanni garuu afaan keenyaa dhabamuu hin qabu. Saba Waaqayyoo mana keessan keessa teessanii dhageettan keessan dhaga'a. Mee nama tokko ilaalla. Iyyoob hundi keessan hin beektan. Nama yeroo duraa qabeenya guguddaa qabu, nama kabajamaa Waaqayyo waaqeffatu, Waaqayyo isaa sodaatu. Iyyoob daa'imummaa keenyaan calqabnee nama galataa, nama dandeettii akka ta'e hin beekna. Namichi guddaa san Waaqayyo qoruudhaaf qabeenyi isaa harkaa facaase. Qabeenyi qabu harkaa badee jira, harkaa faca'ee jira. Horii inni qabu dhumanii jiran, ijoollee 10 qaba, ijoolleen 10 jala duute jirti. Iyyoob Waaqayyo akka isa qoru beekee waarateet mee Waaqayyo yeroo rakkoo na jaalataa jedheet Waaqayyo Iyyoob qoruu barbaade. Ammas qorannoon akkanaa kun nu bira dhufuu hin danda'a.
Kanaafuu qophiin keenya akkam? Amantiin keenya ammas laafaadha moo cimaadha? Iyyoob dhugaa dubbachuudhaaf nama jabaatu eenyu? Nama qabeenya qabu tureeyyu amma qabeenya san harkaa dhabe. Ijoolleen isaa kurnanuu du'anii jiru. Boqotanii jiru. Manni inni keessa jiru irratti jigee jira. Hiriyoonni isaa irraa fagaatanii jiru. Haati warraa isaa tirreen egaa ati akkana taate jettee dhiistee deemteerti. Garuu yeroo san bara hamaa bara harka duwwaa ta'e isaan Iyyoob wanta tokko dubbate. Baay'ee laphee nama tuqa. Iyyoobin dhufanii warratanii hiriyoonni isaa Iyyoob akkamitti akkana taataa sii miti yeroo duraa kan Waaqayyo waaqeffatu jedhaniin. Na Waaqayyo na waaqeffadha. Waaqayyo ati waaqeffattu san akkamitti Waaqayyo odoo waaqeffachaa jirtu, odoo aarsaa kennaafi jirtu, odoo Waaqayyo kadhannaa kadhattu wanti kun hunduu maal gochaa sirratti raawwatame jedhan. Inni garuu gammachuudhaan akkana jedhe. Maal jedhe? እግዚአብሔር ወሀበ ወእግዚአብሔር ነሳ። Waaqayyo yeroo duraa naaf kenne, Waaqayyo kan naa kenne san immoo fudhatee jira. Kanaafuu maqaan isaa bara baraan kan ulfaate, kan kabajame, kan eebbifame haa ta'u jedhe. Jabina akkanaa kana hunda keenyaafuu Waaqayyo nuuf haa kennu jedhana. Kan akka Iyyoob nama dinqisiisu hin jiru. Nama akkamitti Iyyoob arra ijoollee Qur'aan dhabnee dhiisatu mindaa ji'a tokko dhabneeto namni Waaqayyo fuuldura ejjetee yaa Waaqayyo kana dhabuu kiyyaa sitti hin gaddu sin komadhu galatoomi namni jedhu jira laata? Mee addunyaa kana laala. Kan qaburreen Waaqayyo hin galatu dhabnee dhiisato arganneetu bee jarana Waaqayyo hin galateeffannu. Kitaaba Iyyoob boqonnaa tokko lakkoofsa 21 irratti maal jedha? Waaqayyo naaf kenne kan naa kenne san immoo Waaqayyo narraa fudhate jedha. Kana Waaqayyo silaa hin laala jarana. Waaqayyo kana hin laala. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo kana hin laala. Kanaafuu amma yeroo keenya keessatti rakkoon jiraachuu ni danda'a. Yeroo ammaa kana akkuma beeknu addunyaan dhukkuba amma dhufe kanaan raasamaa jira. Qorichi dhabamee ar'amoo boru duunaa jechaat abdii kutatanii namoonni hedduun siree isaanii irra ciisanii du'a namoonni eeggatan jiran. Namni akka Iyyoob dhukkubni itti baay'ate ammas yeroo ammaa kana jiraachuu ni danda'a. Jarana Waaqayyo nu fayyisa. Abdii hin kutatinaa. Dhugumaa qorichi amma yaadatamu jiramu argamuu hin dandeenye ta'a. Addunyaa tun gadda nuti labsitee jirti ta'a. Ogeessonni fayyaa qorichaa kana argatanii nu fayyisuu hin dandeenye ta'a. Qorichi garuu jira. Qorichi keenya samiirraayi. Qorichi keenya Waaqayyoo. Namni Waaqayyootti bo'e, namni gaabbii seene, namni yaa Waaqayyo dheekkama kee kana nurraa fudhadhu jedhe dhugaan isiniin jedha. Waaqayyo qoricha nuuf ta'uu hin danda'a. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Yeroo ammaa kanaan mana isaanii keessatti, mana yaalaatitti sireerra ciisanii warratanii namoota rakkoo adda addaa keessa jiran Waaqayyo nuuf haa fayyisu. Yaa ta'u malee garuu mata duree keenya irratti dhibamneetoo rakkanneetoo akka Iyyoob. Hiriyoonni keenya nurraa fagaataniitoo, maatiin keenya nu harkaa faca'aniitoo, rakkannus garuu galanni afaan keessanii akka hin dhabamne jirana. Galateeffadhaa Waaqayyo ta'us ta'uu baa'utus maqaan Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u. Waaqayyoon eegaa ciisee siree kiyyarra Waaqayyoon eegaa dhabeetoo boqadhee biyya ombaasitti Waaqayyoon eegaa rakkadhee rakkoodhaaf saaxilamee garuu Waaqayyoon eegaa akka Iyyoob Waaqayyotu naa kenne Waaqayyotu narraa fudhate dhukkuba kana Waaqayyotu fide amma immoo Waaqayyotu narraa fudhata. Kanaafuu maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u jennee akka Iyyoob yoo akkana jenne Waaqayyo qoricha nu fida. Raajii Ermiyaas irratti namoota dhibamaniif Waaqayyo ergaa qaba. Raajii Ermiyaas boqonnaa 33 lakkoofsa 6 irratti maal jedha? Fayyina keessan isiniif fidaa isiniif fayyisaa jedha. Iyyoob nama dhibamee achumaan hafee miti. Iyyoob fayyee jira. Iyyoob qabeenya isaa argatee jira. Namni galateeffatu dhugaan isiniin jedha Waaqayyo
seenaa isaa jijjiiruu hin danda'a jechaadha. Gabaabsinee mee isa sadaffaa immoo maal gochaa Waaqayyoo waaqeffachuu dandeenyaa? Maaliidhaaf waaqeffannaa yoo jenne Waaqayyoo mootummaa isaa wanta nuu kenneef dhugaan isiniin jedhaa Waaqayyoo hin galateeffanna. Waaqayyoo mootummaa isaa nuuf kenne akkuma beekamu Gooftaan Yesuus Kiristoos kadhannaa yoo nu barsiisu wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 2 irratti yaa abbaa keenyaa kan samiirra jiraattu egaa jenneen booda mootummaan kee haa dhufu jiraadha. Kana qofa hin ta'in wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti maal jedha? Iddoo isiniif qopheessa. Isiniif qopheessuudhaaf nan deema. Iddoo ani jiru akka jiraattaniif dhufee isina fudhadhaa jedha. Waaqayyo mootummaa isaa nu seessuudhaaf iddoo nu qopheesseera jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo iddoo nuuf qopheesseef hin galateeffanna. Mootummaa isaa wanta nu kennuuf hin galateeffanna. Addunyaa tana keessatti gidiraan adda addaa nurratti raawwatamus Waaqayyo hin galateeffamaa jechaadha. Kanaafuu iddoo isin qopheessee jiraa jedhee rakkannus dhabnus addunyaan kun ni toltus nuti soruu baattus amma nu biyya biraa qabna. Qulqullichi Phaawulosis boqonnaa 3 Filiphisius lakkoofsa 20 irratti keenya biitti samiirra jira. Egaa keenya biitti samiirra ta'ee gadda addunyaa tanaa homaa nu hin gadhinu jechaadha. Hin sodaannu jechaadha. Waaqayyo mootummaa isaa wanta nuu kennuuf immoo kanaanis immoo Waaqayyo ni galateeffannaa jechaadha. Egaa saba Waaqayyo egaa mootummaa isaa kana nuuf kenne karaa mootummaa isaa seenuudhaaf gaabbii seenuun barbaachisaadha. Waaqayyo dhiifama kadhachuun barbaachisaadha. Foon Gooftaan Yesuus Kiristoos nyaachuu dhiiga isaa dhuguun barbaachisaadha. Qalbii jijjiirrachuun barbaachisaadha. Amma yeroo ammaa kanaan duuti balbala keenya dura dhaabbateet nu eegatoo jira. Mee nama meeqatu gaabbii seene? Mee nama meeqatu Waaqayyo dhiifama kadhate? Mee nama meeqatu amma yeroo ammaa kana yaa Waaqayyo mootummaa keenya seessisi addunyaa kanarra jiraachuu dadhabee jira nama meeqatu jedhe? Kanaafuu foon isaa eeganuuf kenne namni foon isaa nyaate jireenya bara baraatti argata. Mootummaa seenuu jechaan kana. Kanaafuu Waaqayyo kan galateeffannu sadaffaa irratti immoo mootummaa isaa wanta nuu kenneef jechaadha. Yaa Waaqayyo kan mootummaa kee nuuf kennite kan jireenya bara baraa nuuf kennite ammas maqaan kee bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo maatii Waaqayyoo yeroo ammaa kanaan sagantaa kana dhageessan iddoo isin jirtanitti rakkoo adda addaa keessa jiraachuu hin dandeessanii. Kanaafuu Waaqayyo abbaan keenya nu jajjabeessaa. Waaqayyo galateeffachuun barbaachisaadha. Amma hagaatitti kan nu barsiisee kan nu wajjin ta'ee Waaqayyo abbaan keenya bara baraan kan kabajameef kan ulfaate haa ta'u. Haadha teenya qulqullittii Maaramiin Gooftaa Yesuus Kiristoos deessee kan nuuf kennite kadhannuun ishii nuuf wajjin haa ta'u. وسبات الإግዚአብሔር